Ta akhiraa immoo niin eeggadha je. Anas ibnu Maalik waan akkana jennee haasu. Lakkaaweetiin arrii isarra jirtu diidamii fi wayii taate. Riwaayaan wal dhadhabdi. Ta kudha wayii wayii jettuu jira. Taan taareeda keessaa baate. Naannoo dhanfooraa kana jirtu baate. Taan ta karaa mataa kana jirtu baate. Wakulaasa qawli wanni arrii hanga kana na facaase yaada suuraa. Yaadni suuraa huusan maal kan jedhu. Gaxeejji akkatti ajajamtetti jechuudha. Tiifattuu bira dhaqee da'awaa godhee godhee hogguu ishee inni irraa warra oloowwan tiifatu kanaafoo osuma waan dhaabne akki isiniin jedhu jeen kuluu wara'oo ana'aama kuluu washrabuu wara'oo ana'aama kutuma dhugaa loowwan tiifadhaa jahaa deemaa jeen tana. Islaamaa ollaadhatti wal beeyna nuti shariikatti wal beeyna nuti ibaluu kun maal dalagaa jiraa wal beeyna shamarran keenya haa ta'u hawwan keenya haa ta'u shabaaba keenya haa ta'u jaarraa amma harkaa qabnu kana rabbiin in tansurullaha yansurukum je in tansurullah laal nama tokko maqaan dhuyin yoo rabbii tumsitan je'eeti maqaa tokkoon nu waan in tansurullaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum yoo diin kiyya moggaa dhaabbattan isin biraan dhaabbanna hirpha keessanillee isiniin gad dhaaba wattakka hin sossootanii je aayaa kabajamaa keessatti zamana ammaa kana yoo fuudhaa heeruma laalle fitinaa addaa jira dhalaan duratti dhalte dhallaan kara gartee sochii isii kaate amma dhalaan yogguu dhaltu huccuun fitinaa takka mana keessaanii qabdu deeraan fitinaa takka huccuun irraanii qabdu kanarra wanni nama rifachiisu ulma baana jetteetuma haati ilmaanii uteela nuu qabaa jetteeni uteela ulmaa baana jaartii teetii beeki as keessa taa'u jirta mataa qaqqabadhu taa'imma jalaa baataa beeytee guyyaa qiyaamaa maallayni achiin dhaqan eenyu jaartiin san jaartii eenyuti wallaahi thumma wallaahi abbichi intalti isaa kana malee deemu jirtu abbichi jaartiin isaa kana malee deemu jirtu kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyya nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam isin hundinuu tiisiteedha waan irratti tiisifamtanii jirtan irraa gaafatamuu jiraattan je walimaamu raa'in imaamni biyyaa gandarraa ni gaafatama sheeyni biyyaa gandarraa ni gaafatama abbaan manaa mana isaarraa ni gaafatama haati manaa mana isiirraa ni gaafatama deemii deem addunyaa tanarraa namni aangoo hin qabne hin jiru khulaasa talqoolli dhadhaan dubbiilaa ni dhageessanii mii gurbe namni addunyaa tanarraa aangoo hin qabne hin jiru kadarasichaa kaarma taa'u kun ani duraanuu wayiin fuudhee kajuu kun wala keessa darasi ani hin fuune tiyyaa isheenni warra fuudhe baane ijaa barasa waasi nyaate waasi nyaate inna samaa walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula usmaanii jeekan usmaanii jii firmaatti godhiga usmaanii inna sama'a je gurra kana je walbasara ija tana je walfu'aada waan arma keessaa waa yaaddu tanaas je kullu ulaa'ika kana hunda ilmi namaarraa gaafatamaadha as keessa ka ija hin qabne ni jira ee basiiraan tokko lama hin dhabamu ka gurra hin qabne hoo ni jira ee tokko lama ka gurraan hin aleelle hin dhabamu ka qalbii sanoo hin qabne ni jira akkamumattuu osumaa dhufee uusan ni jira ka sadeen kan waliin hin qabne duudaa jechuu dhakaa taa'u jechuu kitaabni fatwaa waan kana akka malee namaa dhibaa'u kun namni ijaan hin agarre ka gurraan hin dhageenye ka qalbii hin qabne ka afaan hin dubbachuu hin dandeenye salaanni isaa maal fakkaataa nama dhibaa'u kan sheekotii gurguddoo beeka kan fatwaa waan kana isin akkasi aangoo ni qabdan moo hin qabdan kaan muziiqa caqase kaan dhala ijaanii gartee waan malee laal kaan harka isaatiin dhala harkarra kaa'e jinabiyyii kaa oofiga akkanuma kaan gurra kana keessa amma bar muziiqaa sheekuma bira taati zafan kaayichaa muziiqaa caqasuun laaftummai gurrumatti chisuuqa sheeki oofi caqasu jirraa ja ka muziiqaa caqasu jirru ka muziiqaa caqasu jiru sheekaa wajjiin taa'ee gurruma suuqee taa'ee bar maashomoo maal jettaniin ka zamanaawi kana ka muziiqaalee adda addaa caqas kun hundinuu ati aangoo harkaa qabdaa jechuudha si garsiisa kanaaf qaroomina jettanii yaa akii hin qaramina raachaatiitu kabuutii liqimsitee gad deemu jiru jalaa dhokadhee miti je'ee jaa kaxabbasamuu deemu amma jalaa dhokachuufiin deema barga xoofu jirti sanuu isiini takkaan agarree buutii yogguu raaja liqimse warra magaalaati maal buutii tama gar buutuma tanaa beeytaasin buutuma tanaa ni beeytanii buutii jawwee raacha lafarra deemu kana fayyuma liqimsiti hantuutaas akkasuma liqimsi raachi haga deemu jiru jalaa dhokachuufiin deema waa xiqqoon naafe isin tara takka gadi hin geessitu beeyte waa xiqqoon siisaa deemti sanu waa xiqqoo waa xiqqoon gariin namaa haxabbasamu jiru amma jalaa bahuufiin deema wallee jee ermata haxabbasamuu deema hin nyaadhamin dubbiin dubbii hama dubbiin dubbii jaba namni shawwatan hin jiru addunyaa tanarra amma laal sheekootiin gurguddoonis amma sheekootuma zamanaawii beeytu shee aadam keenya shee aadam tuulaarraa eegale zamanaawii jedhanii ammatan aduu walumaan nu ba'uutti hin jirtu eenyu qololatti shaffantanii deemtan duwwa ijoolleesse aduun tun adda adda qabna kun warra durattiitii dhiis kun warra zaman aboo isinumaa beeka addaan nu hiru akka inni isin hin baasu amantaa teenya jaarraa amma keessa jirru kan abbaan irraa gaafatamu nama amma dhalatee addunyaarra jiruutiitu irraa gaafatamu namni guyyaa qiyaamaa kisiin itti banamuu deemu nama addunyaarra jiru jaarraa keessan keessatti quraanni kiyya akkana ta'e amantaan akkana taate maal dalagu jirtan osoo ilmaan kan keessi duraa tuqanii ati maal ta'uu turta silaa silaa mana kan kee osana sin nyaatanii osoo dachii tan ta'e osana sin nyaatanii maal himee wanni ati dalaytu je'ee komiin kaa ammoo yoo jee ilmaan keessan namni isin jala dhahee ni ustanii ni usnaa ni ustan gaa yoonii fi wasana dachii namni isin nyaate yoo yoo masarata woo xiqqoo karaa lafa teessanii masarata beeytanii yoo as siqanii woo xiqqoo dhakaa tokko kaayanoo akkuma ilmaanii hadoonnu san yoo jaartii namni si duraa dhungate yoo doofaa garii jira barka jaartii isaa kan namni mo'anaqaa akkana goggodha fayyaadii ajeetuma kan ilkee adii irraa isaa dhamaa jira namni garii wallaa hojjettuu ja'anii bar hojjettu yoo hojjettuu mootummaa taan diinfii gallakkisaa jechuu jira diinba mootii yogguu maziida dhufanii deemanii diin fuudhanii maziida geessanii yogguu ammoo hojjettuudha ee kana hojjettuu deema amma kana naa kanas deema hin nyaadhamin akkana jette bakka feete dheyxu amantaa tantee laal jalqabni aayaata gorsaan irraa eegalee gaxeejji kama umirta akka ajajamte gaxeejji irraa hin kaase tokko tokko yogguu bakka takka dhaqee akka gaararraatti namuma san fakkaata hogguu bakka takka dhaqee sheekootii biran dhayne sheekootuma fakkaata jara kaan biran dhayne warra bitaa bira warruma bitaa fakkaata maaluma gaararraan akkana muzabzabiina bayna dhalik laa haa'ulaa'i walaa ilaa haa'ulaa muzabzabiina jee rabbiin nama kanaa kana nama bakka takka irratti ejjennoo hin qabne hadiisni nasa'inuu akkam jee namni bakka takka irra gadi hin dhaabbannee kanuma bira dhaqu hunda fakkaata akka reeyitii re'ee lamaan jidduu deemtee rimee barbaaduu jaa gammoojjiin akki jettu haashaan gaalarraa rimee gaala lamaa barbaaddu rimee hin qabduu jaan haashaan gaala lamarraa rimee hin qaba jettu ka kun itti naqe kun irraa gannaqa kanutti kun itti naqe kun irraa gannaqa namni bakka takka sabaata qabaatee ani amantaan tiyyi amantaa islaamaati ani gartee muslim aqiidaan tiyyi ahlusunnati wal jamaa'a shii'aan qeebalu suufiin qeebalu khawaarijaan qeebalu salafiyyaa jaaddaan qeebalu ayya firqatin laa naqbal je'eet sabaataan gaxejjee ta'a namni istiqaamaa jechuun kan yaa ergaa rabbii mee waan haadhaa mijee saabtichi hogguunii fi gartee ergaa rabbii alayhi salaatu wassalaam dhufee gaafatu qul aamantu billaahi thumma istaqim eega na gaafatteefu rabbi amana jettee eega amantaa tana qabatte akkasumatti irra du'i jeen san booda achirraan sosso'inii jeen kuni maali wanni inni garsiisure amantaa tana waan isiidha irratti jiraan waan isii irra duun waan ilmaan keenya jaartii teenya eenyuma jennaan irra guddisaa gartee deemu gizaawiidhaa miti waan hanga gartee san dhuftuu jennee harkaa qabnu takkaan Akka ummanni kaa namni darasaa xaanii godhuu barbaadu. Namni darasaa tana dhiira moo dhala moo malaayika jee adda wallaale tokko darasaa dirmadhuu jettee jaan dhalaan hanga dhiirti dhuftu. Hanga dhiirti dhuftu darasaa dirmadhu. Darasaan tun dhiiraa miti. Mee darasaa yoo maqaan isaanii darasaallee taatu dirmadhaa jechumaani malee hanga dhiirti dhuftu maaliif jaanii dhiiraa mi isaan kun? Qarsaa kana gaafa otar biree jirru yogguu akkanatti darasichi mee takkan akkanni je'een irraa fuudheeti ijoollee jimmaati hogguu haraashii achi baase qaallichi diboottiin qotu jiru harka afaan irra kaayyate. Aboo namuma jabaa akka keeysanii kana qaraatii isinii erganii jeen. Ee kanuma akka keenyaa bar nuti nama naafa nama miilli hin dalayne nama humna hin qabne nama darree san qaraatii erganii quba qabna malee jajjaba akkanaa qaraatii erganii quba hin qabnu as booda nutillee ijoollee ni qaraasifnaa jedhanii ni hin ba'a. Haya yogguunii fi namni kun hanga gizaawii takka harka qabatanii waan ta'anii ni miti amantaan. Ka isiirra jiraatanii ilmaan irra guddifatanii haadha mana ofiitii tasgabbiidhaan amantaa islaamaati. Ta namni hundinuu nuuf hawwu ka haasinni karee hedduudha harkaa nu qabu. Nabi Muusaa bar alayhi salaatu wassalaam Rabbi ummataatiitu na hamataa jira. Nama na hamatu kana nama hizbii na yaadu kana arraba namaa narraa qabii je'een akka namni na naman akka namni na naasoo haasidaan na hoddommaate. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nabiyya Allah Muusaan alayhi salaatu wassalaam yaa Muusaa an nama uumeetiin rizqiis uumee fi galata biraa dhabee bari jeen. Ka ana ka uume dhiisaniit muka gabbaruu jiran jeen. Ka biroo yaammachuu jiran jeen. Kaniin isaan uume Rabbiin ilmoo qabanaan je'an na kijibsiisu jiran guyyaa qiyaamaa nun kaasu je'aniiti. Anuu waa arraban dhabneeti firraa deemi si yaa dandeessisuu hii je'een. Achii firraa Nabi Muusaan eega akkas taate anis numaan obsa jee as deebi'e. Yaa Muusaa jeen ammaas achumarratti nama barandaa galu nama darree miskiina gaxaanti nama barandaa galu san namni maqaa dha'u ni jira. Hamannaaraa dura ciisu saniin ba'a. Maqaa ni dhawani. Haasadu ni jira. Gaxaantii namaa san ta'uu ni feeta jennaan hin fedhu jeen. Nama waa qabu namni hassadaa deemi jeen irra jirtaa'ii kanan namni si hamata. Irra jirtaa'ii namni si hamataa deemi. Ammaas tokko tokko karaan taane qabateeti eega amantaan akkas jettee nu karaarra jiraa nu haasawanii akkasiisii miti ammaasiis. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam xaa'uuniin dhukkubni idda takka nama fixu yogguu dhufe nama muslimaa ka keessa taa'eef sawaaba shahiidummaan lakkaawaa fi je'een. Ka ammoo ummata rabbitti hin amaninii gizee san dhukkubni san isaan fixe azaabumatti tahaa jeen. Nama rabbi amanee hin jirre yogguunii fi ija dhoorke hogguu gurra dhoorke hogguu fayyaa dhoorke yogguu miskiina isa godhe aakhiraatiitu hafuuratti baafachuu jira jaaniin. Dhufuuf deemtaa mi jaani jetteeti aakhiraan kaa ibiddi jaannam. Waan takka kanatti hin urgeeffatani. Akka qaallichi gaafa soomanaa haadha maamma maaltu kana urgaa biddeena bahaa kana urgaa mana garagale. Mee yoo xiqqoo funyaan jalaan qabadhaa fidi jeen. Hogguu itti as kennite gad dabarse edaanuu. Qalamshiisha gad deebise abbaa maamma kaa irratti hin fuudha biddeena jennaan funyaantu gad dabarse sanii hoo qalamshiisha jee gakkanne. Funyaaniin hin furamu silaa'uu soomannini funyaanii gad dabarsee jeensa. Biddeenni funyaaniin ganni kuta. Nama rabbitti hin amaniin ka amma tokko tokko jiraafiin jeen. Firaqa ta'ee achi beeti khawaarijaa ta'ee salafiyyaa jaaddaa haree ta'ee ka kawaan salafu saalii wooma tartiiba sanii irraa hin jirre. Nu diin irra jiraa namni nu haasawa. Akka kaa namni gartee rabbitti amanee hin jirre kan muka yaammatu kun ija yogguu dhoorke rabbiin nama san jaallatee jira. Jaallatee jetta ati mee akkasi fudhatu miilarraa muran amantaa qabatee hin jiru rabbiin nama san jaallatee hin jaalladhu. Ta aakhiraatii hafuuratti baafatee jedhanii kan akka qaallichi biddeena funyaan jala qabatee dhabamsiise san ka. Naa dhufu jirta haaya jetteeti aakhiraan funyaan jala qabachuu jirti jedhanii kakkasiisan. Tuni azaaba malee jaalalaami. Hogguu karaa rabbii irra osoo jirtuu mokkoramte akka nabiyyallaa Ayyuubitti alayhi salaatu wassalaam rabbiin na jaallate jechuudha. Hogguunii fi karaa isaa irra osoo hin jirre mokkoramte akka asitti as deebi'an kara tooyidaa akka as deebi'an kara amantaa islaamaa akka as deebi'anii fi nama mokkoraanuma didanii ayaanni kabajama. Kanaaf hawaasa keenya ka Islaamaa namni guyyaa irraaniis fuudhaa deema, dhalaatiis ni deema, du'aatiis ni deema. Duuti teenya akka du'a nabii keenya alayhi salaatu wassalaamii ta'uu, dhalti teenya dhala akka sahaabaa san ta'uu. Dhalti teenya keessattuu hawwan fitinaan karaa hawwanii kana jirti, fitinaan karaa hawwanii jirti. Nama bultii wal jalaa diigu jiruu jira. Jaartii namaa nama jallisanii kanaa wajjiin hin taa'in jedhanii jaartii abbaatiitu waan fedhe uffata, fedhu luuqaatti haa hodhatu, fedhu dooniyaatti haa hodhatu. Jaartii ibaluu jaanii isaan rabbi gaafata, ati kami kana bira teessa? Rabbi sodaadhaa dhalaan isiniis ummanni dhiiraa rabbi sodaadhaa. Osoo jaartii teessan ijaan agartuu akka isiin itti deemuu jirtu, huccuu qallayyoo kaayyattee ka isiin deemu, mataa banaa ka isiin deemu, ka isiin hidhii tartiiba irraa baaftee deemu. Namni wajji jiraatu walumaan jiraata aqiidaa ahlusunnati wal jama'aa irratti, quraana irratti, diin irratti waliin jiraatan. Namni sobaa waliin hin jiraatu, kijibaa waliin hin jiraatu. Shabaabni yogguunii fi fuudhaa deemuus makiinaarra ejjanii makiinaa taaruuzaa jaanii isa ijoollee takka akkas jeena hime makiinaa gubbaa walakkaa kanaan ol bana tasargii jaanii jirti naan jaa. Akkana walakkaa kanaan ol banii achirra ejjanii wanni godhanii feesbuuka irratti armaan sheer naa godhaa boo aruuza kiyyaarra sheer naa godha isa haa sheeru sheer naa godha arra aruuza kiyya bagattiin siingee jaan achirra laale. Sammuun teessan tun yoo laalan isinii kana nama qaree isinuma fafakkaattan. Akkasii wajjin tartiibni nama qaree jaartii isaa waa hamba hunda qilleensarra ol hin baasu. Dhalaan fooni almar'atu owraa nabiin alayhi salaatu wassalaam dhalaan akka fooniiti je, dhooyfamuu qabdi je, sattaramuu qabdi je. Akkana jechuun maa bakka hundatti immoo mul'isan jechuu. Bakka hundatti fuutan jaartii arma keessanii ajnabiyyi wajjin ati ni fuute hummaa jaartii tantee fuula keessa daawwate isin loowwan himoo nama mee boo jaartii tantee siif laalla kaayimee eessa jirti jaan kunis dhamahaan dhufe yoo niifi gurraattii taate jalaa ariita. Maaliif gaafattee atummaanu? Maali amantaan islaamaa bar seera gahaadha qabdi. Mee boo tan akkam fuute maaliif gaafattee maaliif laaluu barbaadde? Maal jettan ijoollee isin hin laallu yaa hagana duraan ittuma jirtaniimi wajji qama'uu jirtaniimi ajnabiyyaa wajjiin manguddoon ammaas baadiyyaa baadiyyaa irraa gadi yoo dhayxaniis harka hiriyyaa haadha teessanii jettanii harka namatti hin kenninaa, hin ziyaarinaa ayyoo guddoos dullattii irraa gadii irraa gadiitiis hin ziyaarinaa. Albaaniidha gaafatan gaaf tokko saniihuu dullattiidha qalbiinuu bira nun jirtu tana fayo ziyaarre maal qabdii jedhaniin. Albaaniin akka je likulli saaqixatin laha laaqixaa je, likulli saaqixatin looyzii firii takka yoo lafa buute ati hin fuutu. Nama itti haajamuu jira looyzii firii takkitti isan ijoollee xixiqqoo ati shilingii biraa kuttee warra shilingii irra wal loluu jira. Saniifuu amma dullacha akkasii dhufa ka dhungachuu fedhu isii tan haraam taate moo hin taane ati dullatti jettee bira kutte katun duburaa fiitii jira taa wayii heeyyamti silaa'u tummee takka na dhungadhu jettiin haraam taate moo hin taane. Kanaaf hiriyyaa haadha tiyyaati jechuun hin dalaydu wanni akkana. Ajnabiyyi ajnabiyyi beeka, dhiiraa fi dhalaa waliin makamtanii hin taa'ina, naman ziyaarina. Harka dhalaadhaan akkana tuquun sahamun min sahmi ibiliis xiyya shayxaanni akkana nama darbatu je. Dhalaa akkaan harkarra kaa'uun xiyya shayxaanni namaan darbatee eega harkaan xuuyxeefuu numa dhungadhu kaata. Eega dhungoo xiqqoo tana dhungatees tajalaa saniis numa hafarse kaa shayxaanaan namaan je'aa je. Kanaaf obboleeyyan keenya ka islaamaa shari'aa quraana ittiin taphatina. Kafuutaniis dhalaan dhaltees adeemsa guuttadhaa deema. Waan fuulatti iddib dibdan san dhalaan dhiisa. Feetu dubra ta'i, feetu hawwan ta'i, haadhuma feete haa taatu. Dhalaadhaaf ka hayyamame waan bareeduminaa daaba gurraa kaayyachuu, ka mormaa kaayyachuu, hamartiis kaayyachuu, waan kana jaarsasii bira malee mul'isuu dhabuu nama birootti. Amma dhalaan teenya haqiiqa rabbi yoo haasoyi Daaba gurraatii fi kana hunda hogguu magaalaa deemtu kaayyatti. Hogguu aruuzaa kaayyatti. Hogguu mana galte jaarsi numaa hun agaruu eega guyyaa biteeti. Maalla inni kabite kasaati ka daawwachuu jiru kabirooti. Aboon hin sobe moo kam? Wanni dhiirti ijji ala baateef jaartuma namaa laalee tunifaan silaa fuudhuu ni taatii je. Ta inni fuudhuu ni taati yoo tun harmallaa mijaartii namaati. Tasaatis waan kana numa qabdiin hin kaayyanneef malee. Yoonii fi bakka takka dhayite hogguunii fi gartee mana galte akka nama gartee azaaba keessaa dhufee ka mee hiccuu tanaan firraa darbaa jetteetti huccuu bareedduu dhufteen san ka firraa darbatee shiita ala waadaan dalagan kaayyattee birate. Kun kana waa harkaa ta guyyaa harka san bira jirti qalbiini. Eenyu dhiira ija ala baasere? Boo eenyu ala baase? Isi moo isiin? Niin sobe moo wanni kun akkumaan hin juukan. Akkanuma isin godhu jirtii miidhalaan kun. Kunoo ee jaallaan osoo nama isaan ijaan harku jiraadhe amma silaa isaanitti hin dubbadha. Sila gurraan numa dhageen isaaniis jaarsa fiitiif ni tolfatan. Jaarsa fii ni kaddamatan. Akka ijji isaa alan baane gartee godhatan. Rabbi sodaannee shamarran keenya hawwan keenya uffata qaama keenyaa qixa sirriitti deemuudha qabna. Waan fuulatti if dibatanii if jijjiiran san isin warri dhalaa laallatan guyyaa dagaggamtii dhalaa laalladha. Wani dhageessanii ijool guyyaa dagaggama dhalaan hundi wayii dibattee deemti niin sobe moo kan yoo dhugumaan shari'aa jala deeman isaanii san dhiisu carraan qaxxaamuree carraanis isaanii dhufu. Ammoo shari'aa balleeysa dhiiraan akkana godha jaanii haa akkana ta'uun agartu. Huccuu qalloo armaan mudhi armaan sarba armaan harma armaan kun rifeensa huccuu akkasii kaayyatanii deeman amma. Jallaabiyaa faashiina jaaniit hamataa muraatiin dhufe amma hamataa irraa muraan. Akka wanni gakkaayyatan xiqqaa tokko ormarra baasan gana akka ashaangullittiiti kanuma magaalaa tana keessa jiru jechaa oolan. Suuraa achi jalee san dhaqanii footoo faayiif kaasan. Achi jala ta'anii bakkatti karaa makiinaa asiin deema kaan asiin deema. Asuma ta'anii dhiira hagakkut kun kakkasii kun kakkasii kun asin laalu kunis atiis kanuma akka isaaniiti achi dhayitee tees. Maal shimbirroo eeguu jirtanii achi? Saree eeguu jirtammoo karaa makiinaa kana bakka karaa walakkaa san maal eeguu jirtan achi? Bakka ijoolleen irraa waa xuxuuxusan. Kanaaf yeroon balleessina if eeggadha quraana jala haa yaanu hadiisa jala haa yaanu. Kanaafuu gartee insha Allah gorsa kiyya gaa insha Allah walitti gartee deebina. Amantaan islaamaa amantaa yerootii miti tan gartee guyyaa keessaa gartee jijjiiramaa deemtuu sii miti. Nama shari'aa jala deemu rabbi nu haa taasisu. Nama shari'aa jala deemu rabbi nu haa taasisu. Shari'aa jala rabbi nu haa oofu. Hadiisa quraana jala rabbi nu haa oofu. Balaa rabbi nurraa haa deebisu. Balaa rabbi nurraa haa deebisu. Mee biyya teenyaaf nagee rabbi nu haa taasisu. Biyya teenya biyya nagee rabbi nu haa godhu. Biyya teenya biyya quufaa rabbi nu haa godhu. Dhiira keenya dhalaa keenya warra shari'aa jala deemu rabbi nu haa taasisu. Shabaabban keenya shamarran keenya warra shari'aa jala deemu rabbi nu haa taasisu. Firaqa adda addaa irraa rabbi nu haa tiisu. Firaqa adda addaa irraa rabbi nu haa tiisu. Nama aqiidaa sunnati wal jamaa irratti jiraatu rabbi nu haa taasisu. Mee amiin jee? Amiin. Nama olomaayii qabu jala deemu rabbi nu haa taasisu. Nama olomaayii qabu jala deemu rabbi nu haa taasisu. Sheeka keenya ulamaa qudamaa qabnu shee Adam Tuulaatiin hangafnee hunda umrii rabbi nu haa dheere. Ulamaayilee teenya umrii rabbi nu haa dheere. Mee amiin je'iif? Amiin. Ulamaayii teenya akka shee Adam Tuulaa, shee Amma Watar, shee Muusaa, shee Jamaal keenya hunda ulamaayii kaniin maqaa dhawee fi kaniin maqaan dhawin umrii rabbi haa dheere. Biyyi aalima dhabde, biyya mataa dhabde, biyyi aalima dhabde, biyya aduu dhabde, biyyi aalima dhabde, biyya fayyaa dhabde, biyyi aalima dhabde, biyya boombaa bishaanii dhabde, biyyi aalima dhabde, biyya gaanii dhabde. Aalima jechuun waa sadarkaa laafaa namni wanni ittiin nama ta'u aalima qabaachuu. Biyya teenya tana aalima rabbi irraan fudhatin. Darasaallee rabbi nurraan fudhatin. Rizqiillee rabbi nurraan fudhatin. Biyya teenya ta guyyaarraan barakataa deemtu rabbi nu haa taasisu. Bishaan biyya teenyaa gubbaa irratti rabbi ol nu haa baasu. Biyya darasaa nama kumaatama meeqa bobbaasee galchuu jiru kan maallaqni isaanii midhaan isaanii barakaa haa ta'u. Ilmaan keessa rabbi isin ittiin jallisin. Jaartii teessa rabbi isin ittiin jallisin. Balaa zamanaa rabbi nurraa haa deebisu. Biyya teenya biyya nagayaa Rabbi nu haa taasisu. Biyya teenya biyya nagayaa Rabbi nu haa taasisu. Waan olomaa'iilee arrabsitu hunda bakka jirtutti Rabbi sii haa qabu. Waan arraba olomaa'ii gartee nyaatu hunda arraba san Rabbi haa qabu. Arraba gartee shee Aadam Tuulaa nyaatu Rabbi isa haa qabu. Arraba olomaa'ii nyaatu hunda bakka jirutti Rabbi haa qabu. Aqiidaa salafaarra Rabbi nu haa tiisu. Aqiidaa sunnati wal jamaarra Rabbi nu haa tiisu. Ganda gooloon itti maramtees gooloo Rabbi irraa haa kaasu. Gooloo Rabbi irraa haa kaasu. Amina amiin. Amina amiin. Amina amiin. Kanaafuu bakka jirtanitti isin hundinuu gizeen gizee nagaya kadhannu, nagaya jabaannee haa kadhannu. Nagayni laafaadhaa miti. Nagaya bakka jirtaniin nagaya nu godh. Ilmaan keenya biyya keenya warra keenya keessa jettanii nagaya kadhachuu yoggu takkallee hin dhiisinaa. Arraafasuma.